Bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, kan daawwachaa jirtan kun qophii ogeettii mo'aati. Qophiin ogeettii mo'aa egaa torbanitti guyyaa tokkodha kan inni isiniif dhiyaatu. Qopheessituun qophii kanaas Andalee Girmaati. Akkuma kana duraa egaa ogeettota garaagaraa istiidiyoo keenyatti affeeruutiin, kaan immoo bakka hojii isaanii bakka garaagaraa deemnee isiniif dhiyeessaa turreerra. Arras ogeettii tokko isiniif qabaddee dhiyaadheera. Ogeettiin keenya arraa kaadhimamtuu Dooktaraa Eebbisee Addunyaa jedhamti. Eebbisee waliin egaa dhimmoota garaagaraa muuxannoo ishee, mudannoo ishee, waan garaagaraati kan nuun kaasnee haasofnu. Ishee waliin turtii taasifnaa, isinis turtii keessan waliin taasisan affeerraa keenya isa guddaadha. Eebboon baga nagaatiin dhufte. Baga nagaan nureeddani. Tolee, eebboom eegaa barnootumarraa ajal qabnu barnoota keessa jirta waan ta'eefi barnootaaf egaa namoonni hiikaa adda addaa kennuu danda'u. Eebbiseetiifoo barnoonni maali? Akkamittiin ilaalti eebbiseen barnoota? Ani barnootaaf bakka guddaa laadha. Barnoota jechuun personaalii osoo hin taane akkuma biyya tokkootti iyyuu utubaa guddinaadha, dinagdeedhaanis ta'ee karaa addaa garaadhaan kan itti biyyi tokko misoomuu dandeessu meeshaa guddaan yoo jiraate barnootadha jedhee yaada. So personaalis immoo barnootaaf iddoo olaanaan kenna'ani. Barnoonni wanta guddaadha. Biyyoonni guddatan deeman jedhamu kan isaan dursan yoo jiraate waa gara biraan miti barnootaan qofadhaan. Gatii kanaaf barnoonni guddina biyya tokkoodha wanta dhuunfaarra darbee jedhee yaadan. Namoonni hoomee hiikaa akkamii kennuuf itti yaadame barnootaaf? Egaa akka biyya keenyaatti hiikaa addaa garaa qaba barnootni. Tokko tokko karaa ittiin bultii isaanii yeroo gaggeeffatanii godhanii yaaduu danda'u. Akka kanatti yeroon itti ilaalamu jira. Haala addaa garaatiin ilaalamu yookaas immoo barnoota taargeetii tokkoodhaaf yookaan hamma kutaa saddeetitti yookaan hamma kudhanitti yookaan hamma digiriitti fixa qofa jiranii namoonni baratanis ni jiraatu. Hiika adda addaa qaba egaa iddoo adda asirratti barumsaaf sammuu isaanii qaruudhaaf. Barumsichuma yaadanii kan baratanis jiru, jireenya fooyyessuuf kan baratanis jiru. Natti fakkaata definitionii addaa garaatu kennamaaf. Keessumattuu meeti egaa barnoota keetiin illee cimtuu akka taate hiriyoota keessatti dhiyoo jiran irraa qoradheera. Itti dabalataan immoo barnoota barattu keessaayyuu gosa barnoota herreegaati kan itti qo'achaa jirtu. Mee barnootni herreegaa eebbisee biratti maal fakkaata? Barnoonni herreegaa barnoota baay'ee jaallatamaa ta'edha. Yoon salphaadha jedhee namoonni baay'ee natti ka'u gatii teessa kana dhiisaa garuu barnoonni herreegaa barnootaan baay'ee jaalladhudha. Filadhee malee yoon galuu baadheeyyuu eddan itti galee barnootaan baay'ee injooyi godhee baradhudha. Akka barumsaatti qofa otoo hin taane akka sammuu kee rifireeshii wanta godhu wayitti ammannaa baay'ee dubbistee dadhabdu wanta sooshaalii faate yookaas wanta gara biraa dubbistee dadhabdu kan sammuu kee haaressu kitaaba ta'e wayii dubbista akkaadaamikaaliin alaachuudha. Even barnoonni maatisii illee akka kanattidha sammuu kee rifireeshii yuun godha akkaadaamikaaliin irraa iyyuu darbee jechuudha. So wanta injooyi godhe wanta jaalladhee baradhudha barnoonni maatisii. Amma mee akka filannoo keetiin gara barnoota herreegaa keessan galle dubbachaa jirta. Filannoon kee mee maal ture? Maal qo'achuuf hawwii qabda turte? Meedikaal dooktariin barbaadan ture. Hawwiin koo ganamaa isuma ture. Naamanni reefuu jalqabe yookaan immoo tuman barnoota jalqabeen durayyuu meedikaal dooktoreetiin hawwan ture. Isa kana riichii gochuu hin dandeenye. So barnoota maatsii kanan joyinii godhe jechuudha yuunivarsiitii onnaan seene. Maaliif filatta laata meedikaal dooktarii? Egaa meedikaal dooktarii kan hin filadhe riizinii kanadha jedhee wanta himu hin qabu garuu intarastii masaana keessa jira. Yoonaa mana yaalaa deemtu wayyaa adii uffatanii yoonaa namoota tiriitii godhanii waan akkasiidhaan yoonaa wanti keessa kee buufatu ni jira yoonaa mana yaalaa deemtee isaan argitu. Yoonaa pilaas dammo yeroo xiqqummaa keenyatti dooktoreetii yoonaa barattu akka wanta guddaa ta'e tokkottis ilaalama waan ta'eef yee dooktara baluu gaafa jedhamu iddoo guddaa qaba gatii ta'eef shee kanarra ammaa ga'uun qabadee yaadan ture.
kesuma nama gargaarun sun tajaajila wal'aan safayyaa namaaf kennuun sun hawwii kee ture jechuudha. Nama gargaaru baay'ee namatti tola. Wanti nama gammachiisu nama gargaarudha baay'ee. Egir bormee fiildii kana waan barattu sitti fakkaataa laata? Tarii hawwiinsaa keessa kee waan jiruufi? Pilaaniin koo akka amma jirutti xinnoo ishee sa'aatii kanarratti xinnoo yeroon koo dhibboodha. Riisarchiis gatiin hojjedhuuf wantan asii PhD irratti hojjechaa jiruufi. Garuu meedikaal dooktireetii osoo hin taane iyyuu waan noota fayyaa kana keessa taayimii koo innaan yoon firii taayimii innaan qabaadde utuun calleedhee beekumsumaaf baree natti tola. Pilaaniin koo kanarra beekumsumaaf utuun hojii koo bukkeetti yookaas immoo taayimiituun argadhee jalqabee natti tola. Isa kana cinattitu baratte beekumsuma walii galaatiif. Yaa beekumsa walii galaatiif waa'ee fayyaatuun beekee baree natti tola. Gara barnoota gosa barnootaati barattu herreegaa yookaan maatsii jennutti adeeminuti. Shamarran baay'een amma gosa barnoota kanaa hin filatan baay'ee ulfaataa hojjechuu barbaada dubbisuu barbaada jedhanii waan yaadaniifi namni baay'een hin filatu. Filannoon kee kun mee akkamittiin filattee akkamittiin immoo sii milkaa'e? Ani herreega filadhee miti kan hin seenee. Gatiima meedikaal dooktireetii kana barbaaduu fi onnaa 12 xumuruu gaafa yuunivarsiitii deemnu kompitiishinaal saayinsiidha kan naga'e naachuraal jechuudha. Kana keessaa immoo gatiima fayyaa sana barbaaduu fi baayoloojiin guute dura irratti naachuraal saayinsii keessaa yoo dhabee waan akka farmaasii kanallee ta'aa laata booddee jedhee keemistiriin guute. Karaama sanarra waan yaaduuf kana guute sadaffaa irratti ture maatsii kanan guute nagaayyuu jedhee iyyaanneen ture garuu sadaffaa irraa maatsiin kun naga'e. Maatsiin kun naga'e onnaa maatsii nu ga'e ijoollee baay'ee ga'ee ture garuu ijoolleen kilaasii jalqabne baay'ee. Muraasa turre yoo lakkoofsa isaa yaadattu ta'ees egaa achumaan itti fuuf egaananii onnaa isaan baay'een dhiisanii ba'anii immoo waan akka xiiqii wayitu keessa koo bulee dhiiseen galuu hin barbaanne yuunivarsiticha sireefuu waggaa tokkoffaa makka naqeen nagatii ta'eef callume dhee duuchaatti hin sodaanneen isan barbaade sanatti dhabe malee. Maatisii hin sodaanne sa'aatii sanatti. Gatii kanaaf galuun barbaanne waama nagee kanatti fuufeen barachuu qabade isumaan inni itti fuufeen. Barattoonni shamarranii hoo maaliif irra jireessa sodaatu itti yaaddame warra dhiiraa caalaa gosa barnoota herreegaa kana barachuu maaliif sodaatu itti yaadda sodaan isaanii maal ta'in laata? Maatisii kana namuma hundatu sodaatan itti fakkaata moo shamarranis akkasaan sodaatan. Beeka garuu namoonni baay'een hin sodaatu jeneraalii matti. An akka dhuunfaa kootti kan hin yaadu tokkoffaa odeeffannoo sirriin taane qabu laata isa jedhu yaada. Maatsiin baay'ee hin cima jedhame onnaa odeeffamu konseeptii sanaan ol dhufnaan. Tokkosa kana ta'uu danda'aadha yaada. Godumaa kaasee hin cima jedhame waan dubbatamuuf. Bakka amma hundumtuu kan beeku. Even numti maatisii keessa injooyi godhee akka koo baratullee maatisiin salphaadhee odeessuuf itti ulfaata maaliifi godumaa kaasee konseeptii nuti qabnu barumsa akkasii akkanadha jedhee infoormeeshiniin jiraannaan isa kanadha laata jedheen yaada tokkoffaani. Lammaffaan immoo kilaasii gaditti elementarii iskuulii or haayiskuulii irratti hanqina barsiisaa akkan taanes nan sodaadha. Sababni isaa giraawundii gaarii yookaas immoo jalumaatiikaastee bu'uura gaarii hin qabdu taanaanii iddoo fidduu hin qabdu gaafa ol geessu xiqqoos rakkisuu danda'a. Barumsi immoo wal qabatee deema gati ta'eef waama xinnoo tokko irraa gaafa konseeptii masaatu babal'achaa deema gati ta'eef ishee bu'uura sanaa jalaa hin qabdu taanaan sababa hir'ina barsiisaa gaafa hin jedhu. Yookaan barsiisaan sun sirriitti utuu nu hubachiisiin hafee ta'uu danda'a. Wanta addaa garaa jira gaasa kana. Sababa kanaatiin fa'a akka hin taane shakkan sodaan jiru kanarraa ka'eedha hin shakkan. Mee mana barnootaa sadarkaa gadii gaafa barachaa turte akkamitti barattoo akkamii turte namoonni eebbisee akkamittiin ibsu turan
keessumattuu sadarkaa tokkoffaa lammaffaa kana gaafa turte? Walumaa galatti barattuu cimtuun ture jechuun hin danda'a. Sababni isaas tokko aga sadiitti sadarkaa nan argatan ture. Kutaa lamaa kaasee sadarkaa gaariin gaban ture. Kutaa lamaa kaasee kutaa tokkotti illee makanaatuuni. Garuu tokko aga sadiitti argachaadha kan hin darbe amma kudhan xumuruutti jechuudha. Mee aadaatti fayyadame yeroo keetiyoo maal fakkaata? Amma godaa kaanii akkasii cimina duraan jiru sana qabatanii amma dhumaatti cichanii deemuun kuni itti fayyadamni yeroo keetii maal fakkaata? Eebbiseen akkamittiin qo'atti ta'ee egaa hawaasa gidduu jiraattu, maatii keessa jiraattuun waan tokko tokkoon gargaaruun deeggaruun kun jira. Isa kana mee taayim manaajimeentii yookaan haalatti fayyadama yeroo keetii maal fakkaata? Yeroo kootti amma waaqayyoo na gargaaree baay'een itti fayyadama. Yeroo koo gubuu hin jaalladhu. Sa'aatiin dubbisu irratti, yeroon dubbisu irratti istiriiktilii nan dubbisaa. Yeroon boqonnaa qabu irratti immoo boqonnaa hin qaban. Maatiin koo isa kana na deeggaru gatii ta'ee fi yeroo kootti baay'ee tan fayyadaman. Yeroo itti fayyadama sirriitti. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan egaa qophii ogeettii mo'aati. Qophii ogeettii mo'aa keenyaa irraatiinis ogeettii cibtuu tokko wajjin turtii taasisaa kan nuun jirru ogeettiin keenyaa arraagaa barattuu herreegaati. Barnoota herreegaa maal fakkaata? Barnoota herreegaa barachuutiif maaltu nu barbaachisa? Sodaan namoota barnoota kanaaf qaban immoo maal fakkaata? Dhimmoota jedhaman kaafneeti kan nuun haasaa jirru. Nu waliin turaan afeerraa keenya. Nu waliin turaa. Jireenya hin qabu jireenya akkaadaamikii fi faamilii ispiriichuwaalii warra kana sadanidha moostili. So gaafan yuunivarsiitii deemu hiriyoota koo tokko tokko jiru akchuwaalii garuu haalli isaa xinnoo rakkisaa ture dhugaa dubbachuudhaaf taanaan. Hamman waggaa tokko xumurutti deebi'een gala jedhee yaada malee karaa barumsaa osoo hin taane mooraa keessa nyaanni sitti toluu dhiisuu danda'a. Maatii yaaduu dandeessa. Wanta adda garaa ni jiraatan wanti sittiintinii ta'u sitti ulfaatu. So amma waggaa tokko ittiinuma hin jijjiiramu. Maatii bukkeetti jedheetu mayyaaduudha waggaa tokko kan hin guute. Isaa booddee garuu hunda isaatti nan bare. Haalli mooraa jiru xiqqoon ulfaata yeroo dura galtu eenyumaaf iyyuu ulfaata. Meeshaa nuu kaasime yeroo jalqaba galtu keessumaa tokkoffaa haaraa sitti ta'u isaarraan kaasee lammaffaa haalli mana barnootaa sadarkaa lammaffaa keessatti illee barumsitti kennamuu fi yuunivarsiitii keessatti itti kennamu illee garaagara ta'uu danda'a. Mee dhiibbaan barattoota reefuu gara mooraatti seenanii dhiibbaa akkam akkamiiti kan irra ga'u sanuu kaase? Informeeshiniin aangoo guddaa qaba odeeffannoo nati argattu. Odeeffannoo sirrii ta'e argachuutii qabda. Odeeffannoo humna si buusu argachuutii hin qabdu. Odeeffannoo si dadhabsiisu boodatti si harkisu argachuutii hin qabdu. Onnaan galee ani waan akkasiidha kan hin godheen. Namoota na dursanii odeeffannoo sirrii ta'e naaf kennaniidha kan hin barbaadaa tureen. Maaliif akka isaan na jajjabeessan nan barbaada. Barumsa qofaan baay'ee makanaatti saksasii hin taatu. Odeeffannoo sirrii ta'es qabaachuutii qabda. Haalli barumsa isaa maal akka fakkaatu, mooricha keessa immoo akkamittiin akka haandilii gochuu dandeessu haala hundumaa kana nama si gargaaru qabaachuutii qabda. Yookaan illee odeeffannoo sirrii ta'e nama sii kennu qabaachuutii qabda. Gaafan dura galee baay'ee na rakkiseera anaan dhugaa dubbachuudhaaf taanaan. Keessumaa inni guddaan maatiin yaada. Maatii irraa adda ba'ee gatiin hin beeknee fi kana irratti immoo wanta hin barbaade dipaartimentiin barbaade mini kananii galeen seentee barachaa jirtu. Naan ulfaata ture xiqqooshee. Garuu odeeffannoo sirrii ta'een funaannadhan ture yeroosi. Kan biraan immoo gara ispiriichuwaaliis kanas waaqayyoodhaan sirreessee qabadde akka waaqayyoo na gargaaru hanga'ee mataa koo nan hojjedha. Waaqayyoos immoo akka na gargaaru nan karadhaan. Na waaqayyoo wajjiniin danda'ameera as ga'ameera.
meekesumattu ga war dirasi hallikun harati ta unsano lugaru shamarrani mo war dira cala midamo de yada ibangara garati ba yachu danda ala rasa ta okesa me ibana ti kesatti aduma shamarrani ra ngajettu jira lata tari mudanno skabachu dande sayo kanere yonni kenanno kejrani mudanno qabatu ta kanani kesuma ga fingara gara shamarrani fdi hachun kuni umurin sune ga umri murtesa da umri darga gumada me sakanan mudanno siyo qabatte nu kasi halmo mora kesetur eye ega karasan rayo ilale shamarran surira imiramu kesuma adabi mati yokasmo gorsa mati jalatti bulu hamma kuta kudala mati matin kara hunduma shepi sangochu dandau kanatu surira kanatu surimini kara kanrabu jalani sangage su dandau na university galtu garu sunundina fan sunundi hafetu mataken of bulchu jalqabda mataketi ni wanta gari tef wanta mate ofike qofan addaba su jalqabda reo fi ofi murte facchu ofiko fa murte facchu na of danda uwanta jedu bartaga academicali qofaton tayin na shamarran kana kesatti ogetti tauti qabummo tokko kan makka uwanta gaddi sitti baan tilalani karantani filatanis jiru hriyanis nama ballesa gati kanafi choices rite filanno srite gagessa chuti ka enyo jinin riyadur balle filachuti kabda enyo jinin akka oltu enyo jinin akka deddebitu sanalle murtesa tawuti qaba sabam nisasi ga sibilakkuma sibila gar unamni simona makara gati kanafi filannon ke filanno srite tawuti qaba riya enyo jinin akka bate galtu baruti qabda kanarattimmo na university galtu kayo ke srite baruti qabda inni jal qaba edabarum saf demte barum sata uti qaba barumsa raddabani halada garatin qabamani kan kufani sinargita even automatic galin kan sodatani sinargita information is rintanis gurasani wanta kan braf kan ergisani sinargita chulagaru anakan yadakotti kayo ke ratti focusi gochuti qabda malifin bae wanta sanakani kalmaga ufmo maltu nagar gara wanta sirritemo malgochun qaba misajjaru sana waliojini ndemsisuti qabda jade yadan garakotti kanafi situ filata ga ofin of pushita shamarran sakana handli gochuti qabun shamarran sirritti of egani malgochun qaba kayon komal da kamrat focusi gochun qaba taimi kokkamittin manage goda esamba wesangalu enyu filadenyo jinin olu sajaru sakana filanno mata sani sirrite akkaboda sanin imnetti amma yero qaban sanatti murtesuti qabu tiyadane de yadan me hala qabatama kesaturte namati mora sana kesatti jolle baye argu dandesa nama amala gara gara qabutu jira nama aja gara gara saba gara gara kesabe walitti dabalame yookaan walitti makame baratudha namni kun immoo namni ammana baayyatu kun immoo ga amala gara gara yaada gara gara ilaalcha gara gara qabaachuu danda'a mee kana keessatti shamarran gaaffii jaalalaasa ta'u gaaffii dhiyaatuufiin danqamanii barnoota isaaniitiin booddeetti afan kan itti beektufaa jiru laata kan waliin barachaa turtan ani mudanno kana jarestimu hindanda'u garunni kun sirrimatti ni jira gaafin jaalala kuma jirutti jira gaafi jaalala kana keessatti wanta sirrite godhamuuti qabu filannoo sirri an amma murtoomataa kooti nan qaba murtoomataa kooti maanni ani tokko dadhabina koo ta'ee jabina koo ta'ee hin beeku malee akaadaamikaalii fi sakaan walii wajjin hin deemsisuu hin danda'u sakana sirreessee gatii hin beekuu fi ija koo karaa tokkotti qofan fookasii godhees inni kun immoo even akkanas ga'uyyuu na gargaareera jedheetan abdadha an akka yaada kootti muuxannoon ofii koorraa qabu duraan ka'ee utuu barumsichu irratti qofa fookasii ta'eeti bareedaadha kanan jedhu yaada muuxannoo fiikoo qofaadha kun namni amma barnoota irra jirutti
barnoota saasana qofa fudu xiyyeeffannaa kenne sanaa milkaa'uu danda'a. Eeyyee kan nuun dubbachaarrus immoo gaan waa'ee yuunivarsitiidha miti digirii jalqabaa irrattidha jechuudha. Kanirratti jaalalli onnaa jiraateyyuu barumsa sanaaf iddoo guddaa nutu kenname. Gaariidha jedhee yaadan maaliif kaayyoo manaa ba'eef barumsa eeggateeti wantan boor ittiin na geggeessa jedhee yaadu sun yookaas immoo kaayyoo koodha achi ga'ee tan maatiinis na dheegaa jiru biyyi na dheegaa jira gaafa naqee baradhu sana ofiima koo qofan giraajuweetii godha miti wanta baay'ee itti gaafatama baay'ee tan baadhee tan achi jira gatii ta'eef isa ba'uudhaafi isarratti kaayyeeffachuutiin qabaadhaan waa'ee jaalalaa sana yeroodhaaf yoo ture anaan akka kootti namni yoo jiree tan akka kanattidha kan inni. Gaggeessaa tureen jireenya koo. Tarii ijoollee gorsiteef ammoo qabdaa laata jireenya kana keessatti ijoollee kufanii miidhamaa jiran fa'a agartee kan barnoota isaanii laaffisaa sana jabeessaa jiran fa'a si mudatanii fa'a beekuu ijoollee gorsitee deebistee yookaan immoo ijoollee gorsa keessa didanii sana keessatti kufan fa'a. Yaa nan godha yeroo baay'ee ijoolleetti parsanaalii qofaa kootti abaluudhaan yoon iddoon taanee tokkotti argee maaliidhaaf akkana ta'eetu akkas ta'ee garuu akka kootti natti tola jira yeroon callisee jireenya namaa keessa galeetti dubbaddu ni jiraata yerootti wanti sun sirra ta'e argus ni jiraata yerootti misunderstandingiina godhanii namoonni sun karan taaneerra deemanis nan argaa yeroo sana waa gochuu hin danda'u egaa waaqayyoo bannaa kenniifi yookaas sanattu sirriimti yookaas filannoo isaanii keessan galee jira. Manni isaa jechuudha. Naa waan akkasii yeroo baay'ee nan godha. Mee ijoollee har'a sadarkaa yuunivarsiitii garaagaraa keessa jiran waan gorsituun qabdaa mee dhimma kanarratti ijoolleen muuxannoo makeerraa kaate ijoolleen barnoota isaanii qofaaf xiyyeeffannaa kennanii maaliif silumaa ganama kaayyoon isaan manaa ba'aniif baratanii ofii isaanii maatii isaanii biyya isaaniif bu'aa buusuudha waan ta'eef waan yaadanii ka'aniif sana akka isaan milkaa'anii fi akka isaan galmaan ga'achuu danda'aniif mee gorsiti laattuuf yoo jiraate. Isa kana barattoota shamarraniif wantan jedhu yoo jiraate wanti hundumtuu yeroo qaba gama caafni qulqulluu jedhuttis yeroo wanta hundumaadhaaf ka'ame ni jiraata. Soo barumsa isaanii irratti utuu xiyyeeffatanii hojjetanii kan isaaniin darbine kanarratti osoo xiyyeeffatanii hojjetanii baay'ee gaariidha. Lammaffaa immoo yeroo isaanii mayyuu wanta nyaatu qaba wanta addaa garaa onnaa godhanii warra akaadaamikaalii sanas kanas waliin deemsisuun danda'an gatii ta'eefi barumsa isaanii irratti utuu fookasii godhanii jagaariituu godhatanii natti tolanaan akka kootti. Turtiin keenya ammallee akkumatti fufetti jira kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin barattuu yookaan immoo kaadhimamtuu dooktaraa eebbisee addunyaa waliin taasisaa jirru ammallee akkumatti fufetti jira asinis nu waliin turaa isiniin jenna. Baay'eedha hin dhumuula keessa maaliifan callisamanii waa'ee kee jechoota qindeessa oolmaan kee baay'eedha hin dhumuula keessa maaliifan callisamanii waa'ee kee faarfannaa qopheessa maalini. Maalin ambaasa gati eke baay'ate sammuu kooti nuti maalini maalin ambaasa gati eke baay'ate sammuu kooti nuti.
Atafi kokesati na diften darabine darabate darabate amatin lanne na marar sifata dala kunanjata jabanu sodatini ansif jirajata Atafi kokesati na diften darabine darabate darabate amatin lanne na marar sifata dala kunanjata jabanu sodatini ansif jirajata lallabe farfade bexise naraba enumu gatinke malzadu malwaya atsomin chisadure gamake nannabe kannafte amake nannabe kanna jallate amake nannabe kanna fule akake nannabe kanna fule amake bayeda inno mula kesa mali fanchal samani waike decho tankin desa ol manke bayeda inno mula kesa mali fanchal samani waike farfana ko pesa malini Mali namba sagatike Bayate Sambuko tinari Malini Mali namba sagatike Bayate Sambuko tinari sako gajalala fona dandeti komiti sinan fetana bakika umsako gajalala fona dandeti komiti sinan fetana sinat kojitirti mo fanarabti sena kojitirti fanarabbi ayana ketini kuno olfina nadabde lallabe farfade bexise naraba enumu gatinke malzadu malwaya atsomin chisadure gamake nannabe kannafte amake nannabe kanna jallate amake nannabe kannafte akake nannabe kannafte amake malini mali namba sagatike bayate Mali namba sagatike bayate sambuku tinari
mua mora ke sajru kana ke sa tumbain baratoni yeroba ye hala qwana ala tikormas ni bau hala gara gara wal dalutin qabt insani ba ye kadwe amma mora gat isani demu yokan momma mi damat insamu gara gara tif akasan qaqqabsisu yeroba ye odefanno nanno kananjira mi hali qwana kamtaw qabetta timora university ke satitari ak manbarno ta sadar katokko fasanati qwatani milkaw dabun dandaamu dandaamata nammi akanditi milkaw fi wan qabatan sana kasan galman ga anif baratonna kamittin qwatchu qabu ali qwana kamtaw qabetta yad ya yeroba ye baratonno nasani tini morada aryamani galani academical kezi qofamini kan san qaban barumsa sana wajjachu dadabani qofamiti yookaan akkuma dura kaasnee haasaa turre jaalala keessatti qabamanii yookaas ulfaa'uu ta'uu danda'a yookaas immoo akkaadaamikaaliyyuu gabbu'uu danda'u haala akkanaa ta'uu danda'a informeeshinii immoo adda addaa amma fakkeenyaaf na yaadadha yeroon jalqaba galee yuunivarsitii hundumtuu kana dhaffatanaan ba'ee qormaanni ba'ee jiru kanadha jedheetu hundumtuu wal harkaa fuudhee hojjata tureen naa informeeshinii sana misliidii wanta nama godhu tokko argachuu danda'u gatii kanaafi an akkan jedhutti tokkoffaa yerootti fayyadamuudhaan ni guddaani inni lamaffaan immoo informeeshinii sirrii ta'e qabaachuu odeeffannoo sirrii ta'e argachuun irraa eegama jedhee yaada odeeffannoo sirrii hin qabdu taanaan even taayimii makeettiillee yoonaa fayyadamtu wanta hin taane irratti yeroo kee gubuu dandeessaa gatii kanaafi informeeshinii sirrii qabaachuun baay'ee gaariidha jedhee yaadaan. Yeroo baay'ee amma ijoolleen aadaa mana dubbisaatti fayyadamu yookaan laayibrarii isa jennu kana ittiin fayyadamanii. Yeroo barbaachisaa ta'es dubbisuu irratti hin dabarsanii dhimmoota garaa garaa irratti yeroo bal'aa dabarsuu danda'u. Barattoonni akkas akkasii kun immoo deemee deemee qabxii isaanii gadi buusaa. Qabxiin gadi bu'uun sun immoo akkasaan mooraatii aryaaman taasisuu danda'a. Mee kanaan wal qabatee barattoonni yeroo akkamii dubbisuu qabu? Yeroo akkamii dhimmoota garaa garaatiif sa'aatii isaanii qabachuu qabu? Yaa kanarratti wanta naqunname tokko otoon siyaasa inatti tola barumsa taa'urra kaaniidhaafis jedhee kan hin yaadu feeloshiippii fookasiin kan joinii godhe kan yuunivarsitii galeeni naa tajaajiluun baay'ee gaariidha anis nan tajaajilan ture naa mucaa durbaa tokkoon beekanii yeroo see hundumaa tiimii hundaa keessa jirti jechuu nan danda'a almoos tiimii torba moo akkamti ture isaan hunda keessa jirtiyyuu jedheetan yaada naa garuu simistara tokko caalaa mooraa sana keessa turuu hin dandeenye waaqayyoon tajaajiluun sirrii miti jechaan jiru asirratti waaqayyoon tajaajiluun sirriidha garuu isa sanaafis immoo yeroo laachuutii qabda. Waan akka wal madaalchiste yeroo kee wal madaalchiste deemuutii qabdaani amma isa kanaaf amma barumsa kee kilaasii onnaa galtu barumsa sirriitti hordoftaa aktiiv maayindii qabaattee isaan sii gala taanaan isaas okee isaan qormaata dhiyaachuu hin dandeessa taanaan kun ta'uu hin danda'u taanaan immoo yeroo fudhattee qo'achuun kanuma sirraa eegamuudhaan taayimii kennuufii qabu hunda isaadhaaf yeroo. Maneejii gochuutii qabu wal madaalchisuutii qabu. Yeroo barnoota kee digirii jalqabaa seente saga qabxii olaanaa fiddee akkati badhaasa argatte illee nan beeka odeeffadheera. Mee haalli yeroo sanaa akkam ture haaluma mee seensa yuunivarsitii irraa kaasiitii wantoota mooraa keessatti jiran nu kaasiitii gara booddee mudannoo keetti dhufna. Guyyaan irraa baay'ee natti toleera. Badhaasa kabajaa fi waancaa badhaafameera. Guyyaan baay'ee baay'eetti gammadeedha. Ulfinni isaa kan Waaqayyooti. Karaa hundumaa sana gargaara Waaqayyoon nan galateeffadha. Dadhabbii koo keessatti jabina sanaaf ta'e Waaqayyoon nan galateeffadha. Baay'ee baay'ee natti toleera. Waaqayyoon haa galatu. Kana jechuuf natti ulfaata. Maaloo caalaa tusaduu tabloo
ነው የተነገረኝ። እሷ ግን እችላለሁ ምናብሩም ሳይሮን ጌሱ ኡልማዳ ምን ጌሲናኝ ሸንገሩን እንደንዳ አጀት ያማሲፍቴ ያሊመታ ሸቲን ሙሪወጋሸኒት ምናብሩም ሳሴን የሮሼን በነወተ ሸንጭምቴ ይበዳፈሙ ይገልጥ ውጫንኩን ተደርካ ጉዳ ከጌሱ አብዲን ቀበንቶሬ ዋቁረቹ ጃለት ናወሊ ወሊ ገልቴ ጋር ይገብ ኩታኩን አፋቲስ እንደረት ተደርካ ተቆፋቦን በዳፈምቴ ዋቀዩ ባየ ሸገርጋሪ ዋቀዩ ከናንገው ሳቲፍ ባየ ገመዴ ኮማንዶራ ድበጠጋን ይሄረግ ኩን ዋንተን ፍሬከ ሰገሌ ሂንቱሬ ገሩ ዴቢኤ ስሞ መነገሌ ታይ ቀርሺዳን ዮካስሞ ከነቲ በረቹዳፍ ተኮፋ ሶሳይቲ ሳናን ሶዳዳ እንደጠብደ ገልቴ ጀረሙ ስሞ ወንበርባዱ ፍሪኒን ገሌ ማለዳ ታበን ገሌ እንሰ ስሞ ወንበርባዱ ቱሬ እና ሴሚስተር ተኮፋ ጋፈን ገሌ ስሪቲ ነንዱብ ሰንቱሬ ፈደኮንተ ኢኒዩ ማለ ከቲ ነበር አጠጀረ ከቲ ሙርቴሴፊ እዶናን ከናፍ ባሩም ሲቻል አንዱ ቢሰንቱሬ ና ሴሚስተራ ተኮፋረቲ ቀጥን ኮሳዲፍ ጥቃም ናምኒ ትሬሰን እንደ ዋንቲኩን ጋራም ደማጅራጀረን ላለቱ መርፉልፉ አፍሪስቴ አካካነቲ ዋቀጥ ይጉዳ ገልመሱ ቲንከ ባሩም ሲቻስሞ ነቲ ቶሌ እጋ አከሱመቱ መጀረሙ ጀረሙ ዱመረቲ ወቀዮ ፋገለቱ ፋካሊቲራ ሻመራን ከሳ ቀብቲ ጀልቀባ ገልመስ ሰይታን እኔ ቢፈም ቢፈምቴ እያ ቀብቲ ከፈንስቴ ቢፈምቴ በራ ሰርሰር ገቴታ እያ በራ ሲሱን ገሮ ይሰብዌ ዴፈንሳ ገቴታ ነጥፈካታ ዝረኛ ኮከሰቲ የሮኒ ጥኖሴ ፎክሳዳ ዮካስሞ አብዲ ኩታቹ ፈዴራ ጀሩ ዮና ጅራቴ ኦናኒ ዲግሪ ጀልቀባይ ቢፈሜ በራ ኦናይ ቢፈምኔ ባኑ ጆሌን ሃርሚያ ሜቢ በኩዳንደኡ የሮሰነ ሞራ ከሳራ ከን በኡ ኮንኮላታኒ ጋፈ ገራማቲ ትዴብተን ጋፈ ዴቢኑ እዬ ነው እና ስናሃልከን ከሳና ኖሳቲ ሰዲ ኡፈተ ኬኛ ኮሮጆ ኬኛ ሁንዱ መሳያ አብሲስና ሳቲ ኩዳንት ሞህሪባ ካኔቱ ኢማለጀልቀምና ቹራ ገራማናት ዮካ ገራፊንፍነቲ እና ሰከነ ጎዴ ተኒ ካነን አንሰኩ ማውረካኒ ያብሲሴ ቆፖቴ የቆጣኤ ጌቀሰነ ቆፋ ሂንትሬ ዶክመንቲኮ ኩታ ሰደቲ ካሴ አገ ቴምፖራሪ ኬሰቱሬራ ካንራቲ ደበለቴ ቤቶና ጂሲ ጀደሙ ዋንተ ጆሌን ኮዳኒ ሁንዱማ ሰና ካነ ሁንዱማ አንቀበንቱሬ ዋንተ ኤባፍ ነገር ጋሩ ጀሌ ያዱዋነ ካና ሁንደሳ ጎዴተ ጉተጤተናሊሲ ኢማላፍ ማቲነ ዱርሰኒ ገለኒ አንሞ ሳኒ ቦዴተን ገለ ጀሌ ገመቹ መተኩን ከኤንቱሬ ገመቹን ሱንጋሩ ሚልኮፍነ ጋፈፍንፍነ ገኙ ቦርሳንኮ ኮፍቲንዙ ያብሲሱ ከያደታ ገሩ ኮንኮላታ ያብሲሴራ ገሩ ሻራቲን ሂዱ ቱሬ ኢሰቱን ሂሲሲን ባየ ቆረ ቱሬ ገልገልች ሱነ ያደዳ ስቲል ባየ ሰበበ ቆርፍ ደቤ ዶርሚ ገሌተን ጪሴ ሚኒሲስነ ሰሰቆፈራካ እንትኔዶ እና ከነማ መሳቲ ኩራን ቲኬተና ከንያ በደን ዋሻንታዩ ሰሙማ ኮከሰ ሂንቱረ እና ፍንፍነ ገኙ ሪዮኒኮ ሁንዱም ቲካንሳኒ ቆዳሳኒ አርከቲ ቀበተኒ ሮን ቆዳ ፈርካን ቀቡ ሰንቆራፍ ጀሬ ፈደ ቆፈራ ካኒ ፈተፈተ ጅርቱ ቆፈተ ፈርካታ ፈተፈተ ቆፋፊ ቦርሳት ቆ ሞባይል ቆፋ ባትር ካቀናርካ እሺ ቆፈን ቀበንቱረ እና ሀሊሱና ናፍ ገድሲ ሳትረ ዋንተን ጀሩ ነው ወላለ ካናቦዴሳ ነገሌ መንቦቆዴ ሪያኮጅን ኢንቱረ መንመሳኒን ቦቆዴ ሳቦዳ ዋንተ ፒኒ ጎዴ ዋን ባዬ ዳ የሮ አብዲ ኩታና ባዬ ቱሬ ሰበም ኒሳስ ካናቦዴ ያኒ ዴቢኤ ፔዳ ደርቤን ቱሬ የሮ ሰነነ ያደዳ ፔዳ ቀብጤ ውላላ ደርቤ አካን ፍንፍኔ
ramadamuf GSAD University 4 kilo አጭት ይባላችሁ ቲንካን ቱሬ አጭ ጆይኒ ጎቹ ላፍ ዶክመንቲን ኩነበር ባችሳ እንካን አፍ ዶክመንቲ ኮ ቱነበር ባችሳ ቱሬስ የሮ ሰነቲ እና እንደሜ አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ሴኑ ካፈነል ጋሉ ፈዶ ዮካን ለ አይዲ ኬ ቪዲዮ ካን ለ ከንሲ በርባች ስዋንተቲ ነው ገልቱ ፊዴድዋን ዋንቶ ኮሂን ቀቡ ኢንተርኔት ይረቲሞ ደርቤ ቱሬ ሮሳና መቃሊ ስቲ ደበርሰኒ ቱራነች ከሰጀራ ደራጀ ለዮ ካንከረ ጤፋኖር ሴነን ቱሬ እና ባየ ሃለ ረክሳ ቱሬ ጅሬኛ ኮ ከሰቲ የሮን ጥቃ ካይረ ጅሬኛ ኮ ላፍቸሩ ከሳ ሰተኮት ቱሬ እንደነ ባየ ገድስ ይሳጥ ያ ሰራ በልቀቀበቴ ዋን ባየ ቱሬ ጋን ሀመን ማስተር ሲ ዴቤ ጆይኒ ጎሩት ከም ጎሮይ ዲባስትኑም ነ በበርኖተኬ ዲግሪ ከለማፋት ፉፉቲ ፊያክስመስ ሞደበርቴ የጋይብ ፈምቴታ ኦጂዮ ጀቹንስ ፍለኖኬ ባራቹፍስ ፍለኖ ብራቀባቹ ደንዴሳ ከነረት ዲባስትኑም ነ ዲባ ኡሜራ ስመስሪት ዲባ ኡሜራ ተኮፋ ዲባኒ ኡሜዮ ጅራቱ ዋንተቲ ትደደብዴ ወጋማ ከና ዋንተቲ ደደብዴ ጉያቶ ኮግዶት ሳቲ ዲደሚያፍር እንጉነ ከሰቶና ወርባዳው ማሎ ለዋንተን ጀቻ ጅሩኩን ቦሪፉዩ ማለፈየደ ከንጀሩ ሲያቺ ሳከቲ ዱዱበቲ ዴቪት ሲጎረጥ ነው ሳይኮሎጂካሊ ዱዱበሲ ሀርክሳጀቹራ ሰከነራን ዲባ ነረገራ ፕላስ አኩመን ሲንጀሬ የሮሰነቲጋ ሁኑመ ባራታቲዩ አንተ ኮርከ ኮቲ ሽናፍኔ ጀቹዳ እና ጋፉመ ክላሲ ገሉሬ ወሪ ዶክመንቲን ቀምኔ ባአጀቹን ጅራ ሳቲ ሰነ ክላሲ ዲስቴበውን ጅራ እና ዋነ ከሰከሲ አብዲ ኩሰኖ ከሰከሲ ቀባ ሰሳን ወልቀበቴል ዋንቲ ልፉኒ ጅራ ካድ በረታቴ ጅርቱቲ የሮቲን አበጤ ረጀቱ የሮቲ ገመቹ ረጀተ ያዶና ዋንቲ ዲስኩታ ያ ንኩን ጅራ ቱሬ ከበጀምቶታ ዳወቶ ተገኛ ጋ ቱርቲ አንጋ ማራ ወበኖ ጉዳ ተቆካር ገተን አብዲ ጉዳን ቀባ ቆፒንገኝ እንጥምራምኒ ቶርበን ኩታለ መፋሳቲ ፎልቤለምና ቶርበን ኩን ቶርበን ነጋስኒ ፋተው ነጋንቱራ